Oromoon bifa kanaan walitti bahee lafataa lafa abaabiliif akaakayyuu isaa irratti wal ga'uudhaan dhaaba isaa Adda Bilisummaa Oromoo walitti simatu arguutti isa kana hoo maal duukaa nuu buufte? Egaa akkuma beekamu maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin namni miseensa ta'es kan miseensa hin taanes itti reebamaa ture, itti ajjeefamaa ture, biyyaatti ari'amaa ture jechuudha. ABO yookaan Adda Bilisummaa Oromoo jechuun Oromoo ajjeesuudhaaf, hidhuudhaaf taargaa itti maxxansanidha. Kun immoo maal inni jechuma sadan kana yoo fudhanne ABO jechuun Adda Bilisummaa Oromoo jechuudha. Namni qulqulluu dhiigaan Oromoo ta'e hundi bilisa ba'uu kan hin barbaadin hin jiru jechuudha. Rakkoo keessaa ba'uu kan hin barbaadin hin jiru jechuudha. Kanaaf maqaa dhaaba kanaatiin irra caalaan jechuu nan danda'a. Kan miseensa ta'e osoo hin taane, kan waraqaa miseensummaa qabaatee buusii miseensummaa buuse otoo hin taane, otoo miseensa hin ta'in Oromoo qulqulluu waan ta'eef qofa maqaa kanaatiin kan hidhaa umurii, kan torchariitti ta'e, kan luktirraa cite, kan ajjeefame hedduutu jira jechuudha. Kanaaf uummata Oromoo maraaf kun guyyaa guddaadha. Guyyaa seena qabeessa jedheetii yaada jechuu kooti. Mee Hacaaluu tarii booda waltajjii irratti si agarra. Waltajjii irratti si agarra. Garuu guyyaa kana ilaalchisuudhaan sirba kan kee lafa tufaamunaa irra jirra. Tarii ati immoo caalaa nu ibsita. Meeshee kana daawwattoota keenyaan nu ga'iiti si geggeessina. Dhugaa haasa'uudhaaf yeroo dhiyoo kana torban tokkoon dura kan obboleessi kiyya na jalaa boqotee shaakalli irra hin goone, garuu guyyaan kun guyyaa seena qabeessa, guyyaa Oromoon eeggachaa ture gatii ta'eef irraa nafu jedheen dhufe. Erga jettes immoo gaa Sindirqullee aadaanin nama rakkisaa, garuu immoo gammachuunis waan hunda of keessaa qaba. Obboleessi kee obboleessa Oromoo hundaati. Nu hundarraa dhabne isa kana Waaqayyo lubbuu isaa maaru, garuu miira uummanni itti si eegutti immoo waan lama wal keessa jira jechuudha. Jechoota lamaan tokko jechuun koon ol yoon dabaree argadhe laalgalooko gullalleen kan tufaa laalgalooko gaara bichuu turii laalgalooko galaan Finfinnee maarsee laalgalooko sila akka jaalalaa laalgalooko walirraan fagaannu laalgalooko daran nu fageesse. Baay'ee si galateeffanna.